Maqaan keenya isin jaan. Maqaan kiyya Barsiisaa Husnii Ahmad jedhama. Barsiisaa Husnii Ahmad. Haya, mee baga ittiin si ga'e duraan dursee. Baga waliin itti nu ga'e. Shaaruu Warra baranaa? Kabara hedduu. Kabaree hedduu. Gaa mee soomanni baranaa maal fakkaata? Haala kamiin simatteeti? Soommanni baranaa bareeda. Soommanni akka bara dheengaddaatiin gargari. Wanni bara dheengaddaan xiqqoo gargar godhu dhukkuba koronaatiin masgiida salaataan turre, baran immoo salaatu jirra. Walitti dhufnee wal haaseessuun turre, adda fagaannee turre. Ammallee haaluma kanaan akka walitti akka itti nuuf fufu Rabbis ni kadhannaa jechuudha. Rabbi keenya kadhannaa jechuudha. Mee namootan addunyaarra jiran soomana haala kamiin kabajuu qaban? Eegalliidha waan ta'eef soomana hafe kana haala kamiin saammatanii gartee itti fayyadamuu qaban? Akka itti fayyadamuu qaban suwaaba kurnan duraa, suwaaba kurnan booda, suwaaba kurnan sadeen bakka sadeetti adda baafatee Qur'aana qara'a, ibaadaa godha, Rabbi sodaachaa waan qabanii wal bira nyaachuu osoo hin taane waliif qooda, kan qabu miskiin sadaqachaa akkasi soomanuu qaba. Haala gaariidha gaa dargaggeessaa fi shamarran keessaafuu atoorarraa wal qabatee taraawii osoo hin dhaynee sa'aan geessuu hirriiba rafanii ka'anii karaa barcaa bobbahuu fi kana kana obboleeyyan keenya kan waan kanarra bobbahanirraa haala kamiin dhaamsi dabarsitaaf? Dhaamsin hin dabarsu guddaan kuni hedduu hedduu waan nama yaachisu jiru. Wanni irraa of eeguu qaban baatiin baatii ibaadaati. Baatiin baatii wal bira deemanii wajjin atooraranii waan haalan barbaachisne keessa gaggeessan odoo hin taane baatii itti Rabbi sodaatanii obboleen keenya kan shamarranii kan soommanuun ittiin soommanuudhaaf ittiin gahee jiru soommanaa warra keessan gargaaruudha malee ibaadaadhaafis manaa yoo baate ibaadaa gootee mana deebi'uudha malee achumaan kutuu miti adaraa. Ilmi dardaraatis achumaan fudhattee kutuu osoo hin taane ibaadaaf manaa baatee ibaadaa kee gootee gara mana keetti deebi'u. Yoo quraana qaraatee jirte quraana qara'u, yoo kan qara'in taate immoo ammarraa eegaltee akka quraana jalqabduun dhaamsa sii dhaama. Mee mudannoon ati yaadattu yoo jiraate soomanaan wal qabatee wanni si qunname yoo jiraate daawwattoota keenyaaf mee. Odoon hin beekne guyyaa takka nyaadhe. Osoon hin beekin. Ee odoon hin beekin odoon soomana keessa jiruun qaaxiraa bulee hirriibni irra kutee qaaxiraan irra kuttee odoon rafuutiin hirriiba keessatti waan na cinaa jiran akkumaan odoon ifin dammaqee lafumaa ka'eetiin ka'eetti seenee nyaadhe. Haya. Kanaafuu mudannoon qaaxiraa yoo ofirra kuchiisan akka isaatti harka keessanii osoo hin beekne nyaattanii jechuudha. Kanarraa if eeggadhaa isiniin jecha. Warra kanaa kabara hedduu isin jedhan. Haya. Maqaan keenya? Ramlaa Jibriil. Ramlaa Jibriil. Jiraattuu magaalaa Dirree Dhawaa. Dirree Dhawaa Caataraa. Caataraa. Haya Ramlaa, soomanni baranaa mee akkami? Soomanni baranaa bareedaadha. Bareedaadha. Ayyee. Gammachuu wajjin. Rahmata roobaa wajjin. Keen wajjin dhufu. Addaati. Mee ummata addunyaa irra jiruun dura baga isin hin geenye hin jeen. Haya obboleeyyan kiyya cufaanuu baga isin hin geenye, ka alaaf mana cufa jiraanuu. Ka biyya alaa jiru cufaas kaas jirus baga isin hin geenye obboleeyyan kiyya. Warra beektu warri ala jiraatu yoo jiraate ijoollee Dirree Dhawaa. Ijoollee Dirree baga Dhawaa. isin hin geenye. Baga isin hin geenye obboleeyyan kiyya. Jaafar faa onni eenyu Fatiyaa Yusufee faa. Jaafar Ahmad. Ganda keenya ka jiran. Isaan faa. Fi ummata Islaamaa kana. Ijoollee cufaanuu baga Rabbiin isin hin geenye ajiin. Abshir. Mee kanatti aansuudhaan soomana irratti wanni ati yaadattu yookaan mudannoon ni jira? Mudannoon ati si yaadattu soomanni gisee yaadatte wanni ati yaadattu si gammachiisu yookaan hoggu takka takka si bohaarsu yoo jiraate. Jiruma. Hin jiru. Haya. Soomana baranaa akkam dabarsite? Soomana baranaa bareeda. Wal bareeda. Abshir. Ramlaa teenya galatoomi siin jaa. Shaaru Mubaarak warra baranaa kan bareedu siin jenna. Bara bareeda. Ramadaan naan jaan. Ramadaan. Hayi baatiinis Ramadaan abar. Dhugumaanis maqaan kiyyaas Ramadaan. Ramadaan keenya baga ittiin si ga'e. Baga walumaa nutti nu ga'e. Gaa baatii dhaloota keetiiti jedhii yaada. Dhugaa baatii dhaloota kiyyaati. Haya Ramadaan soomana haala kamiin dabarsu jirta? Haala bareedaadhaan. Haala bareedaan dabarsu jirta. Haya mee akkamiin simatte? Wallaahi haala bareedaadhaanis simachuu jira. Ibaadaanis, salaataanis, waanuma hundaan. Raftee dabarsuu jirta moo? Ibaadaan dabarsuu jirta. Lakki hirribaanis ibaadaanis guyyaa hirribaan galgala ibaadaadha. Haya mee ati waliigalatti jechuudha. Soomanni siif maali mee hiikkaan isaa? Soomanni anaaf hiikkaan isaa anaaf wantuma jechuun hiikkaan isaa ibaadaadha jechuudha. Baatii gartee diliin teenya tan baatii kudha takkaadha ittiin dhiqamtee karaa rahmataatiin jijjiiramnu. Dilii teenya tan baatii 11 kan firraa itti dhiinuudha baatiin Ramadaanaan tun. Mee zikriilee manzuumaalee gaafa soomanaa ja'amtu keessaa kan atiif special taate yookaan atiin jaalattu, soomanni dhufuu isii shurufka shurufkaa kan sin goosistu tami, mee daawwattoota keenyaaf nu ga'e? An silaa hedduudha. Sanuma keessaa takkaan si jaa. Dhuftee baatii Ramadaan, injini wal jaalatanii, kan wal lalleessoomfi wal gaafatanii. Hello, assalamu alaikum. Maqaan kiyya Muhammad Ahmad Jaama. Dhalataa Dirree Dhawaati. Dhalataa Dirree Dhawaa ganda kam? Ganda Laga Harree. Ardaa Dirree Dhawaa, dhalataa ganda Laga Harreeti. Qabalee Duwwaa. Baga ittiin si gahe. Baga walumaan nu gahe. Mee soomana baranaa haala kamiin simattee ati? Wallahi haala gaariidha. Ayyee. Akkuma inni itti dhufetti, akkuma Rabbiin fidetti galata isaa galchachaa simachaa, akkasumatti akka Rabbiin nu qunnamsiisetti gammachuudhaan isa simanna. Ramadaanni yeroo hunda riskii isaa fidatee dhufa. Gammachuu mataa isaa dandeessa. Hulaa cinqii cufee hulaa riskii banee, akkasumatti obboleen keenya ka wal lola qabnu, ka yaadaan wal dhabne, ka sammuudhaan wal dhabne, ka hojiirra wal dhabne, ka ilaalchaa wal dhabne illeen hundi keenya afoonaa lillaahi waliin jennee jirra. Afoonaa lillaahi isinii jaa. Kan inni osoo hin beekuutii fi osoo hin beekne isin mufachiisee jiru, haalaanii dhiifama isin gaafadha. Rabbii jecha naaf araarama. Anilleen akkasumatti obboleeyyan kiyya kan inni osoo hin beekne na miidhees haa ta'u, ka ilaalchaanillee yaadaanillee na mufachiisee yoo jiraate, dhiifama isinii godheetu jira. Afoonaa lillaahi isinii jeetu jira. Soomanni gizee dhufe zikriilee hedduu gadhiifama. Ka yaadattu keessaa yookaan kan atiin akkaan jaalattu mee habbaa takka irraa nuu jetteeti saniin goolabna. Kan duraan dursee haadha tiyya baga Rabbi siin ga'een jedhanii tana dhalte, akkasumattis obboleeyyan kiyya akka Islaamaatii fi maatii kiyya hunduma isaaniitu baga Rabbiin isiniin ga'e, maatii teenya miseensa ummata Islaamaa guutumaanuu baga Rabbi isiniin ga'een jedha tan duraan dursee. Zikrii Zikrii nati yaadattu soomana keessa. Zikrii hedduu jira, garuu Taate keessaa special siif taate. Special naasaa tan umareetti jiraan isaa. Mee maal jettu, na yaadachiisi. Ammaan tana sammuu tiyya keessaa bituun na rabbashti. Ya Rasulallah, suma Rabbiin na falee, gosaa fi lammiin qabu, yaa Habiib si malee. Tanuma kun isin. Dhuftee baatiin Ramadaan teettu. Dhuftee baatii Ramadaan, jinii wal jaalatanii, kan wal laleessoo fi wal gaafatan. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sitti lallabaa, hiyyeessi qeesi malee eenyu qabaa, dirmataa kooda qabaa sirna qabaa. Dhuftee baatii Ramadaan, jinii wal jaalatanii, kan wal laleessoo fi wal gaafatan. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii Shaggagii Tube. Magaalaa Dirree Dhawaa keessa zoorree zoorree ammaan tana akkuma xayyaaraatti mana takka qubanneeti jirra. Guyyaa har'aan tana waahila keenyaa fi deeggaraa keenya kan Shagagii Tube yeroo hedduu comment jalattis, share irrattis, yaada keenya yaada burqisiisuu irrattis haa ta'u, yaadaan kan nu cinaa dhaabbatu obboleessa keenya obbo Anas mana isaatti argamna. Anas, baga baatii kabajamtuu baatii tawbaadhaa tan Ramadaanaatiin si gaheen siin ja'a. Baga ittiin waliin dhugee jira. Duraan dursee carraa bareedaa kana na qartanii mana kiyya dhuftanii asitti wajjin argamnee soomana kana wajjin gaafanna soomanatti as dhuftanii hirmaachisuu keessaniif hedduun guddaan isin galatoomfadha. Artumee isin duraan dursee. Anas, soomanni baranaa mee haala kamiin simattee keessummeechisaa jirtu? Duraan dursee soomanni baranaa soomana akkaan jaalatamaa fi kabajamaa kan bara 1941ffaa ta'uu isaati. Kana wajjin wal qabatee ayyaana kana bifa bareedaa ta'een namoota dadhabaa ta'an osoo soomanni seenan dura akkaataa itti soomana kana ittiin qeebalan gargaaruu irra deddeemnee gaggaafannee, namoota kana bifa bareedaa ta'een isaan kana gargaaruudhaan akka isaan soomana kana bifa gaarii ta'een qeebalanii ittiin dabarsan irratti kan gooneeti kan jalqabne. Ammas nutis galgala soomana kana eega furreen booda gara taraawwii deemnee, taraawwii san salaannee, Rabbii keenyaa wajjin walitti dhiyaannee, Rabbii keenya kadhannee, san booda gara mana keenyaa deemnee, amma mana keenya teenyee akkana bifa bareedaa kanaan saahiboota kiyyaa wajjin dabarsaa jira, du'aa godhaa jechuudha. Baatiin tun gaa akkan sirraa hubadhetti baatii ta'uu baati. Keessaafuu shamarranii fi dargaggeessii hedduun taraawii jechaa, salaatulleelii jechaa, karaa barcaa fi gartee atoorara abooradee jechaa waan deddeemanii jira. Baatii tana itti fayyadamuu irratti dhaamsi ati dabarsituuf isaaniif maali? Duraan dursee baatiin tun baatii akkaan jaalatamtuu fi kabajamtuudha. Tan ilmi namaa amata keessa yeroo takka argatudha. Ji'a kana usneetuma barcaadhaan dabarsuu taphannee osoo hin taane, ji'a ittiin waan dabre hunda ittiin badii keenyas haa ta'u, waan hojjenne haa ta'u, gaarii ta'us waan gaarii cimsee tufuu, baatii ammoo waan hamaan haa ta'u, waan ittiin fayyadamin kan dabarse yoo ta'us, sirriitti bifa bareedaa ta'een rabbi keenya wajjin wal hidhamnee, du'aayii teenya godhannee, obboleeyyan keenyaas, ilmaan aaliitis, namoota biraatis, namoota biyya haa ta'u, nama addunyaa ta'u, nama musliimaa hundaaf du'aayii guddoo goonee, ifis du'aayii guddoo godhannee, rabbi wajjin wal hidhamnee, hamtu haa ta'u waan dabarse hunda irraa tuubannee, waan gaarii fuulduraatiif hojjennee, fuulduratti akka gaariitti Ramadaan kanarraa waan gaarii buufannee dura tarkaanfachuudhaaf. Milkii irraa dalagannu jechuudha. Haayamee kanaan wal qabatee mudannoon si mudatte yoo jiraate daawwattoota keenya kanaaf. Mudannoo wajjin wal qabatee amata 4 dura saaba kiyyoota akka Abdurree jedhee jennee ture. Akka tasaa ta'ee maskiida guddaatti dhaqee salaata galgala. Ani beekta, amala kiyyarraa maskiida hedduurraan naanna'a. Saaphaan haa ta'u, lagaarree haa ta'u, lagaarree keessa maskiida hedduu jira. Hunda waliin hin ga'a guyyaatti jechuudha. Akka tasaa ta'ee maskiida hudaa karaa Laayibarii san Karaa magaalaa deebiitiin hoggaan dura ol seenu saaba kiyya Abdurree tokko argeef duratti. Isa biraa hidhachuun qaba jedhee isa bira dhaqee biraa hidhadhe. Beeka, mataan isaa kunis qashoo bifa faatu qabe. Biraa dhaqeetiin hidhadhe. Hunda hojiiwwan salaannee tarawaa jechuudha. Eega salaannee fixanne zaa 3 fi cinaa eega ta'ee booda, gisee salaamata baafanne booda, Abdurree jee gisee qabu na jijjiirame. Hayi, akkami kana ta'ee fuula ija laala, waan hundi isuma. San booda dhiifama naan jee, sana afaan Oromootiin bara afaan Somaaliitiin naan jee. Saniin hayee dhiifama jee, san booda hangaa mana galatu hin amanne. Gabbee isaa dabaluu silkiin isaa cufaa turte. Bifa saniin. Abdurreen keenya saba jijjiiratee, bifa jijjiiratee si dhufe. Na dhufe jechuudha. Isumaa si beekte ilaa gamba waan sana gisee yaadadhu. Hedduu takkaan reeffetti waan ija. Egaa mudannoo ajaa'ibaati. Mee boodarra egaa xumura irratti baatiin soomanaa, simannaa baatii soomanaadha waliin wal qabatee manzuumaalee hedduu dhageeffannuu jira. Manzuumaalee tana keessaa mee ati ta yaadattu tami? Ani yeroo baay'ee soomana hundaa'u hedduu manzuumaalee hedduu hin deeggaru, hedduullee jalaan deemu ta'ee, raayyaa abbaa mancaa hedduun dhageeffadha. Waan inni qopheessu hundaa'u hedduu bal'inaan isa caqasaan ture. Ammallee caqasaa waan jira. Haa ta'u malee dabree dabree umaree nashiidaa umareetis numaan dabree numaan dhagaa. Keessaafuu dhuftee baatiin Ramadaan hamdii jechuudha. Baatii ittiin namni hundi gartee ittiin wal olle, ittiin aramatti wal gaafatu gartee hayyoo sanillee hedduu somaa jiru. Mee sagaleedhaan hambaa takkaa fi lama nuyi dhuftee baatii. Garuu hedduu hin danda'u nama kana. Hankuma yaaltu. Dhuftee baatii Ramadaan baatii ati naa guutuu gaafatanii hayyoo sana beekte, hedduu sana hedduun deeggara. Sanis hedduun ilaala jechuu kiyya. Ta'e garuu gaafa fageenya raayyaa abbaa mancaata kanneen soomana keessa kanneen caqasu kana fakkaata. Mee dhaamsiin ati nama alaa fi keessa jiru, maatii fi firawwan kee baga ittiin si gahe warra jechuu feetu, warra baranaa kan bara hedduu jedhiini carraa si kanneetiin jira. Kanaaf wal qabatee gad fageenyaan amma baatiin tun baatii araaramaati. Baatii ittiin wal gargaaranii, baatii ittiin gartee wal cina dhaabbatanii, namni musliimaa hundinuu namni waan kutatirraa ollaa kutachiisee, dadhabaas ittiin gargaaree, ittiin akka gartee homaa namatti hin dhagahamne hunda wajjin nyaannee, wajjin gartee soomana wajjin dabarsu waan ta'eef, akka kanarratti shagagiitii ilaa hanga mana kiyyaa dhufee sagantaa kana na hirmaachisee sagantaa akka wajjin ta'uu irratti na affeeruun isaa hedduu waan gaariidha. Nutilleen namoota dadhabaa ta'an shaggituu wajjin ta'uudhaan gad fageenyaan hawaasa keenya biratti argamnee, namoota dadhabaa bakka jiru hunda deemnee isaanii wajjin dabarsuudhaaf waan qabnu isaaniifis qoonnee, akkasii isaan wajjin gartee akka isaanilleen. Dandamatanii waan kana gartee soomana kana bifa bareedaa ta'een gartee miskiinummaa takka hiyyummaan itti dhaga'amtee Gadaantummaan itti dhaga'amtee akka isaan hin dabarsine nutulleen hanga dandeenyetti maatiiwwan Shagagii Tube ammallee godhaa jirra. Waan godhaa jiru kanallee fuulduratti illee hawaasa keenyaaf illee kan ibsinu ta'a. Ibsinu ta'a jechuudha. Kanaafuu waan kana goonee kana malees viidiyoo amma dalaguuf deemnus ni jira. Dhimma gartee gargaaraa kana nama gargaaramuu qabu haguunis ni jira. Kana immoo dura haasaa osoo hin taane hojiidhaan guyyaa irra geenye kan hawaasa keenya biraan geenyu ta'a. Namoota baay'ee kan fedhii qaban biyya alaa ta'anii yatiima gargaaruu feenaa asirratti mee isin waan jiru gartee kan nu hojii haasaas ni jira. Namoota maqaa tuquus hin barbaadu amma guyyaa irra geenye hojii sana hojjennee miskiina kan bira dhaabbannee wajjinis nyaannee gartee wajjinis waan goone san booda kan isaan geenyu ta'a. Viidiyoon Kana ta'a. Kanaafuu keessaafuu uummanni Oromoo jechuun kan haa ta'u obboleeyyan keenya saba biraatis haa ta'u Shagagiitu jechuun kan dirdhaa qofaaf osoo hin taane maatiiwwan dirdhaa qofaaf osoo hin taane ilmaan Oromoo kan biyya Oromiyaa keessa jiran qofa osoo hin taane addunyaa irratti sadarkaa gartee bareedaa ta'een barbaadamaa fi aadaawwan duudhaawwan Oromoo akkasumatti seenaalee Oromoo garaagaraa dirdhaa kana keessa maatii Afran Qalloo ona Afran Qalloo kanaa jechuudha. Gad fageenyaan keessa deemee aadaa kana guddisee dargaggootni keenya kan duraan aadaa keenya irraanfatee jiru. Irraanfatee jiru akka aadaa keenya guddisan akka afaan keenya guddisan ciminaan hojjechaa kan jiruu fi ammallee hawaasa duratti mul'isaa kan jirudha. Kan amma Shaggituu birattis haa ta'u harkaas kan jirtanii gahee kan hundaa'u abbaan duuba waan kana taa'ee waan kana hojjechaa jiru obboleessa keenya Khaliifaa Mahammad hedduu galatooma qaba. Uummanni keenya kan biyya keessa jirtan warra sagantaa har'aa kana kan hordoftan as qofa osoo hin taane mucaan kun waan kana moobaayila isaati kan fayyadameeti kan ilaan gama hawaasa kiyya biraan hin gaayee osoo dadhabee osoo hin jenne waan kun asalachee osoo hin jenne gad fageenyaan yeroo isaa aarsa guddaa kafalee moobaayilaan hawaasa keenya keessa deemee aadaa kana ibsata kan jiru. Kanaafuu uummanni keenya kan biyya keessa haa ta'u kan biyya alaa haa ta'u deeggarsa cimaan cinaa dhaabbatee mucaa kana akka sadarkaa inni ittiin kaameeraalee gurguddaa ittiin bitatee aadaa keenya daran seenaa keenya daran akkaataa jireenya hawaasummaa kan magaalaa osoo hin taane kan baadiyyaallee keessa deemee fuulduraaf hawwiin inni qabu waan guddaa waan ta'eef hojii inni karoorfatee harka qabu hundi guddaa waan ta'eef hawaasni keenya kan biyya alaatillee sagantaa kana daawwachuudhaan subscribe Shagagii Tube godhuudhaan like godhuudhaan namoota biraa warra saayiba ta'an share godhuudhaan kana jechuun humaatii miti achirratti like ni goota shareis ni goota humaatii waan salphaadha waan yeroo sirraa fudhatu miti. Kanaafuu share like subscribe godhuudhaan Shagagii Tube cinaa dhaabbadhaa. Cinaa dhaabbachuudhaan ni jirraa waan jiru uummanni Oromoo cinaa jirra waan jiru agarsiisee amma deeggartoonni isaa hanga takkaa jira. Namoota 300,000 400,000 hanga miliyonaatti illee isaaf godhame kan ittiin xiqqaatu isa. Seenaa inni dalaguu jirus harkaa jirtanii waan inni hojjechaa jirus harkaa jirtanii keessaafuu karaa dirree wuudii waan inni dabraa jiru hundinuu yoo kan if duuba deemnee kan laalu taa'ee hundinuu hojiiwwan inni hojjetee dargaggootaas walitti ijaaree hanga isaan hojii argatan biiroo aadaa turizimii dirdhaa keessatti illee hanga akkaataa ittiin beeksisan kana bira dabree qaamni mootummaa garaagaraa illee haa gisee dhufu gisee waan takka takka gisee muranillee simannaa adda addaa illee yoo laalle aadaa biraati harkaa kan jiru bakka hundatti jechuudha. Garuu aadaan Oromoo akkaataa ittiin bifa miidhagaa ta'een uummanni kun asirratti ni jiranii waan jiru garsiisuudhaan mucaan kun bakka hundatti aadaa Oromoo miidhagsee garsiisuudhaan namoota beekamu waan ta'eef uummanni Oromoo waan kanarratti cina dhaabbatee waan hundaan cina dhaabbatee mucaa kana sadarkaa guddaarra akka gahu abdiin qaba. Kana dhaamsa kiyya kanarra gad fageenyaan uummanni Oromoo yoo hojjete wal gargaaree wal cina dhaabbannee bakka barbaanne ce'uudhaan Afrikaa osoo hin taane akka addunyaatti illee dorgomaa taanee akka argamnu abdii guddaa irraa qaba jechuudha. Allamagan waan hirraanfanne hedduudha nu yaadachiise dargaggoo anas jechuudha. Wanni hedduun nuti godhuu qabnu keessaa waan biroo osoo hin taane akka baay'ina keenyaatiin yoo wal cinaa dhaabbannee yoo wal gargaarree hamilee walitti goone miidiyaan keenya akka Oromootti akka ilmaan Kuushitti keessaafuu guddina hedduutu isa feesisa. Keessaafuu sabni keenya jechuudha. Dargaggoota keenya kan hawwisoo Afran Qalloo if jalatti hammanne nam toora nam kumaa fi wahiiti araddaalee sagaleen magaalaa Dirree Dhawaa keessatti if jalatti hammanne aadaa dagaagsuu irratti shoora olaanaa taphachaa turre. Baatii soomanaa waan ta'eef if boodan deebi'u yaada jedhuuni. Anas garuu hin garaan isan dandeenye kallattumaan achi seene. Viidiyoo tana yoo jaalattan share nu godhaa. Yoo ammoo hedduu jaalattan like nu godhaa. Viidiyooleen akkanaa hedduun isin bira akka gahuuf subscribe nu godhaa. Waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaa. Sagantaa biraatti hanqa walitti dachaanutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.